بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله كوني برنوتا كينيا كتاب التوحيد. Boqonnaa yookaan baaba 26ffaarra jirra. Baabu maa jaa'a fil kuhaan wa naxwihim. Baabni kun yookaan boqonnaan kun baaba waan dhufeeti fil kuhaan, waa'ee kuhaanaa keessatti baaba waan dhufeeti. Wa naxwihim, waan akka kuhaanaatiin wal qabatu, kan wal fakkaatu, baaba sana dubbatu jechuu baabni nuti keessa jirru kun jechuu. Kuhaana jechuun raagduu jechuu. Raagduu kan waa raagdu. Eegalee kuhaanatti yookaan raagduutti dhufuun haraam ta'uu keessatti baaba waan dhufeeti. Wanahwihim, waan isaan fakkaatullee, warri kuhaana fakkaatu siihiree, arraafa ka jedhanu kanatu jira jechuu. Isaan hundaayyuu fuulduratti dubbachuuf teenya insha Allah, yoo Rabbiin fedhe, jara akkasii akkasiiti jechuu. Amma gaa baaba isa dabarsinee keessatti waa'ee sihriiti kan dubbanne. Sihriinis ija namaatti fakkeessu, siirii isa kamtu haraami, isa kamtu nama kafarsiisa, kan nama kafarsiisne isa kamii kan jennu tokko xiqqishoo ilaallee turre jechuudha. Kanarratti itti aansee kan fide ammas wama sihiree fakkaatu waa'ee raagduuti jechuudha. Waa'ee raagduuti. Sihriin wama hin taane wahii, waan hin jirre wahii sammuu ija kee duratti fakkeessiti. Raagduun immoo waan fuulduree jiru, fuuldura kee jiru, waan ganaa dhufu jechuu, waan hin beekamne wahii himti jechuu, waa himtuu isii jedhan. Raagduu jedhaniin hammas afaan tokkoon jechuu. Maal jedha? روى مسلم في صحيحه، مسلم gabaasee jira saxiiha isaa keessatti، عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم، garii haadha muumintoota, haadha manaa nabiyyi Rabbi irraa، رضي الله عنهم وأرضاه، Hafsaadha jedhan isiin. عن النبي صلى الله عليه وسلم، nabiyyi Rabbi irraa gabaafamee hadiisni. عن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي الرا gabaafamee، أنه نبي قال ni jedhe، من أتى عرافا jedhe. من أتى، namni dhufe، عرافا، arraafatti namni dhufe. من أتى، namni dhufe، عرافا، arraafatti. Amma kaahinee fi arraabninis hedduu walirraan fagaatanu jarri kun lamaan. Waa addaa fageenya hin qaban. Arraafa ka jedhanuunis arraaf siigaa mubaalagaati. Caarif, beekarraa fuudhame, sanarraa fuudhame. Arraafa jechuun kaahineedha tokkumallee jedhamee jira. Ulamaa'iin hiikanii jiranii sanuma. Kaahineenis arraabninis sanuma. Beekumsa waan fagoo, waan fuulduraa kan himatu arraafni sanuma. من أتى fi عرافا, nama waan beekumsa waan fuulduraa himatu sanuma. Kaahineenis sanuma, raagduu jechuu. Kan waan fuulduraa kana raagduu, raagaa biyyoolessaa hin jedhanu, raagduu jechuu, waan ghaybii irraa beela dhufaa, caamsaa dhufaa, waan hin hiyyoomtaa, hin duutaa, waan hin taane, waan baay'eetu jira kan jedhamu jechuu sana jechuu. Waan fuulduraa irraa kan odeessu jechuu. Eeshi. فسأله، dhufee kan isa gaafate. لم تقبل عن شيء فصدقه jedhaa keessanii oo kitaabni. من أتى عرافا فسأله، isa gaafate، عن شيء، waa tokkorraa، فصدقه، kan isa dhugoomse، بما يقول، waan inni jedhu، لم تقبل له صلاة. Salaanni isaaf hin qeebalamtu. 40 yawman, guyyaa 40, yookaa hoo lam tuqbal lahu, isaaf hin qeebaltu, salaatu 40 yawman, salaanni guyyaa 40dhaa isarraa hin qeebalamtu jechuu. Amma gaa asirratti dhufee namtichi dhaqee gaafate, kaahineetti dhufee gaafatee isa dhugoomse jechuu. Ulaagaa qaba. Ulaagaa isa gaafachuu qofaa miti. Yoo isa gaafachuudha jenne, kanaafuu hadiisni maal jedhe? Inni nuu qayyadeera. Man ataa fasa'alahu an shay'in fasaddaqahu jedhe. Kan isa dhugoomse jechuu. Dhugoomsuu sana amma dubbiin. Maaliif? Yoo hin dhugoomsine salaanni irraa hin qeebalamu jechuu hin dandeenyu jechuu. Amma bakka hedduutti, qoodaa hedduutti qooduu dandeenya. Dhaqanee jara raagaa kana waa raagdu yookaahuu nama waan beekumsa waan fuulduraa himatu wahii nama dhaqee gaafatu, gaafiin isaa kun cal jetteetuma gaafachuu. Cal jetteetuma gaafatu. Ka waa tokko bu'aa irraa hin buufne cal jetteetuma gaafatu. Hin dhugoomsitus waa tokko osoo hin cal jetteetuma gaafata. Hin ta'u kun. Haraama jedhan. Cal jedhaniituma gaafatuun. Inni lammaffaadhaa hoo? Gaafattee dhugoomsuu. Fahadha kufrun. Kuni kufruudha. Dhattee gaafattee amma raagduu gaa hedduutu jira mana raagduu kan dhaqu, waan akkasii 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 jedhamee manni raagduudha jira. Kanaafuu namni dhaqee gaafatee isa dhugoomsee, haadhaa yu'tabaru min al-kufr, kufriidha kun. Kufriidha. Beekumsa waan fagoo, waan namni hin beekne, laa ya'lamul ghayba illa Allah, waan fagoo Rabbii malee hin beeku. Yookaan illaa man irtadaa min rasuul, ergamaa isaarraa nama jaallate wahiitti beeksisa fuuldura waan fagoo jechu. Jannataaf adaaba keessa waan jiru hundaa arginee beekna, laakiin rasuulatti agarsiisee beeka. Waan fuulduraa dhufu waan rasuula isaa barsiise yoo ta'e malee inni kaan cal jedheetuma himachuudhaan hin ta'u jechuu. Maaliif? Yoo kan dhaxxee dhaqadhumsiistu taate Qur'aana kijibsiisa. Qul laa ya'lamu man fis samaawaati wal ardi al-ghayba illa Allah. Qur'aanni waan jedhuuf Qur'aana kijibsiiste ta'a. Kanaafuu kufrummaa ta'a jechuudha. Qoodaan sadaffaa, fakkeenyaaf isa qormaatuudhaaf gaafatta. Inni kun dhugaadha moo kijibaadha? Kuni rakkoo hin qabu jedhan. Dhugaa moo kijibaadha namtichi kun? Maaliif akkas ta'uu jira? Maaliif akkas dhugumaan jechuu jira moo sobaaf jechuu jira? Isa qormaatuudhaaf, dhugoomsuufii miti. Maaliif? Nabiin Rabbiidhaa nama wahii Ibnu Sayyaad ka jedhamu wahii dhaqee gaafatee jira qormaatuudhaaf jechuu. Hadiisa san ka dhabate jechuu. Amma qoodaan ni biraa dadhabina isaatii fi kijiba isaa agarsiisuudhaaf. Amma kaahineen kun yookaan raagduun kun akka dheengadda kitaaba biratti dabarsine mustaqriqu sam'i, kan dhageettii hattu, dhageettii maleekaa, kaahineen kun karaa jinniitiin, karaa sheexaanaatiin waa fayyadamti. Tokkittii samiirraa dhageesseen kijiba 99 itti dabaltee 100 guutti jechuudha. Tokkittii sanaani kan inni gochuu jiru waan ta'eef, namtittiin kun soba moo dhugaadha jettee dhattee isa dadhabina isaa, kijiba isaa ifa baasuudhaa fi dhattee isa qormaatu kun barbaachisaadhaahu jedhan. Akkasi. Haaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى كاهنا، raagduu wahiitti namni dhufe، fasaddaqahu، isa dhugoomse، bimaa yaquulu، waan inni jedhu، qad kafara، dhugatti kafre، bimaa unzila، waan buufametti، alaa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam، waan nabi Muhammad irratti buufametti dhugumatti kafre. Rawaahu Abu Daawud, Abu Daawudtu hadiisa kana gabaase jechuu. Walil arba'a, warra afran, imaamman afran hadiisa gabaasaniif ni jira. Wal haakim, akkasuma haakimiin illee dabalatee jarri kun hadiisa gabaasani jira, hadiisa jarri gabaasanitu jira. Waqaala, ni jedhe haakim, sahiihun, sahiiha hadiisni, alaa sharxihimaa, sharxii Bukaarii fi Muslim irratti, ulaagaa Bukaarii fi Muslim hadiisni kun sahiiha jechuu irratti kaa'atan irratti sahiih hadiisni. Eenyurraa? Namuma durarraa odeesse sanarraa odeeffamee. Man ataa arraafan, arraafatti namni dhufe, eenyunni kana as duraa sun Abii Hureeraa irraa hadiisni gabaafamee jechuu. Man ataa arraafan, arraafatti namni dhufe. Nama beekumsa waan fuunduraa wahii himatutti namni dhufee, man ataa arraafan, arraafatti namni dhufe, arraafa jechuunii fi kaahinee jechuunis jaruma hammaati. Kanuma. Arraafatti namni dhufe nama waan fagoo himatu. Aw kaahinan, takkaahu kaahinee wahiitti namni dhufe, takkuma jenne hiikkaan jaraa kaahinee fi arraafninis. Fakkeenyaaf arraafnis woma dhoysaa namni irraan ija namaarraa fagoo hima. Amma arraafa kana xiqqishoo sii arraafaa fi kaahinee adda baasan. Arraafni waan dhokate wahii cal jedheetuma wanti sun achi jira, wanni sun achi jira akkanatti saddaa baasanii jiran ulamaa'iin. Gariin tokkuma jedhanii jiran. Gariin immoo arraafa jechuun waan nama jalaa dhokate wahii, bootaatti waa badde wahii nama himu. Fakkeenyaaf Bayaani arra osoma deemuu deemuu bilbila wahii bachiise. Bachiisee dhufee hima. Bilbilli koo kun eessa jiraa jedha. Jennaan kunnoo bakka akka sanaa mazra'aa wahii timira wahii jalatti bachiiftee kan jedhu. Eegalee kana eenyutu dhufee hima? Sheexaanatu dhufee yookaan jinnii wayii faatu itti himuu mala. Jinnii fayyadamee waan akkasiitiin karaa sheexaanaatiin karaa jinniitiin dhufee itti hima. Maaliif jennaan sheexaanni kun si waswaasa. Kanaaf salaata keessa dhufee bar nama faa waa dagate, torbii tokko faa dagate, lakki ati birrii bakka sanatti buuste yookaan bilbila kee bakka sanatti buustee salaata keessa dhufee sitti himaa bar. Dhattee yaadatta. Waan akkasiiti jechuudha. Karaa sheexaanaatii fi ibiliisa yookaan jinnii fayyadamee waan akkasiiti. Bootaa makaana baallaa bakka waan itti badde nama himu jechuudha. Arraafa jechuun akkasitti saddaa baasanii jiran. Aw kaahinan, takka kaahinii nama waan fagoo ghaybii himatu. Namas akkasitti namni dhufee, fasaddaqahu, isa dhugoomse, bimaa yaquulu, waan inni jedhe, faqad kafara, dhugotti kafre, bimaa unzila alaa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, waan nabi Muhammad irratti buufamee dhugatti kafree jira jechuudha. Wali Abii Ya'laa, Abii Ya'laa nama jedhamuufis hadiisni kan inni mislahu, fakkiidhuma hadiisa Haakim odeeysee jechu, mawquufan, sahaabaa irratti osoo nabiyyiitti hin dhaqqabin. Hadiisni kun yeroo gabaafamu nabiyyiidhuma irratti mawquufa, sahaabuma irratti dhaabbataa haala ta'eeni jechuudha. Kanaaf hadiisni inni kun dheeraadha waan ta'eef asuma irra dhaabbanna. Hadaa wa salli Allahumma wa sallim wa baarik alaa Muhammad wa alaa alihi wa sahbihi ajma'iin.